Jedhee dafee dafee sitti himaa yoo galmeessite galmeessi. Eshi kootu ni qamaata. Sumayyaan jedhe. Masjida har'a laaftuutti ilaalamu, hikmaan inni qabu hammanan jedhamu, biiroo mu'mintoonni walitti qabamu. Bakka ruuxi mu'minaa itti leenjifamu, madda beekumsaati waraabbatu namu. Kan Odaa Kamaal. Waan kana kijiba himuu jirtu na fakkaate. Mataa kiyyaan naa manuu didde jara keenya maaliif jee? Namni ishii beektan mee komantii haa Ibsaa ofii kenna. Maqaa ishii namni ishii beektan. Ibsaa dhugaa siin jedha. Galmee duraa keessa deemi ilaali ishii. Nagaa walle fayyaayyuu. Hin sobdi. Yaa inni sobdeera. Odaa maarree maarree sin baasa amma. Maqaa carraa tokko qofan si. Wallaahi sobaan jiru deemi galmee duraa laali. Dubbii nutti hin godhin gaati. Ma eenyuun na beeka eessa ee dhalattu eessatti jedhi gaafadhu mee nameen soba jedhu saniin Arsii ta'uu kee hundatu beeka. Sumayyaa Mahammadii. Sumayyaa Mahammadi. Wallaahi Mahammadii miti baasboor fidee si agarsiisa waan namni siin jedhu amani. Baasboor fidee si agarsiisa. Wallaahi annaa. Huseen ati waan argitan barreessa. Wallaahi bira wanni Fidee si agarsiisa. bakka anis wallaahi bira wanni kutte hin jirtu. Sumayyaa Odaa Kamaal. Umriin tee meeqa? 19 ji'a 2 bichaan naaf 20tti seenuuf. 19 eega himatu eegaltee amata meeqa? Amatuma keessa jiru kana. Bara dabrellee mucaa ol jala jettee san si gaafannaan 19 hin jenneneeti. Janaa janaa kiyya takka takkaan sii fida yaa ibsaa keenya nan darariniiti yoo galmeessite narraa galmeessi waan siin jedhu. 20 jechuun immoo baatii 2 jechuun 20 maal 19 baatii 2 qofaa takkaan dhageenya kan. Baqa dhugaa sitti baqa dhugaa dhugaa hin jaalattu as naanatillee kalaas ijoolleen si balleessite. Ati amata 20 qofa ammaan tana mee amma umurii tana mee rabbii sun sodaadhuti. Aboo itti na dhalchite moo na dhalte dhugaa sitti maa yeroo galmeessite galmeessoo kaafirraa na darbi kiyya. Galmeessee bar garuu maa kijibdanii kaanis ogoo dhufe dibata Wallaahi hin kijibu 15 siin jedhuu dhabee 15 siin jedhuu dhabee. Ishii biyya kam jiraatte? Oomani. Oomaan wanni hoo Arsiidha. Ee. Kopheen tee quxurii meeqa? 37 illee uffadha 36 illee uffadha 37. 37 39 uffatta maal akkam akka maan himne si? Ibsaan isin nan caqaacaqina osoo jettu nama hin caqaacaqini gaa biroo kee waayee. Ishii ka'ii kophee fidi haa. Mee kophee mee haasoo kana dhugaa ta'uu isaa agarra. Kophee fidi. Viidiyoon cufa gaa sila qoy ansu. Mobaayila achuma kaa'ituma kophee fidi dhiisi. Mee kophee 37 beebidha moo ishiin wanni. Argama. Na guggubdee dhugaa. Intin 37 yoo miti wallaahi isin nama amantanii warri taktuukii hin beektanii kana rakkoon dhiira mata jallata. Kophee quxurii 30 40 ta'uu wanta kopheen tunarra. Akkamitti mul'atti? 36 diradha. Dhugaa rabbii ibsa. 39 39. Yaa gadi taagar 36 laa akkana gadi yoo gara gal. Sana booda waan ati haasoftu maal nama naatu galatoon 36. Eeshi kiloogiraamni kee meeqa? 48. Wallaa 48. Maali nyaata nyaattu? Laa nyaata nyaadha jaalalan na qabista jaalalan na qabeef qannasaa qannasa qannasa. A'aa dhugaa Keessa maali? naa beeku. 48 maaltu maal sirraa ta'e? Hin kasaarte? Maali maal taate 48 kiiloo maali? As Jaalalan na qabe. Duuf deemtaa bara ammaa 80 moggaa finnaan bar duute. Jaarsa yoo argadhe tarii hin fayya. Ibsaa yaa akii ati diktooraami yaa akii yaa akii dubbii nutti hin qotin ibsaa billaale. Hin caamba qabda. Ishi dibata ni dibatta? Dibata kuulii chapstingii hin dibadha. Mara numa dibatta ni dibatti. Dibata ni dibatti. Aboo amma waan dibadhe sitti fakkaata fuulli kun homaa hin dibanne nama waqasin ibsa. Dhibbarra na galchi mucaa. Dibadhee? Bara amma amman dibatu gisee manaa ba'uu deemtu ni dibattare. Laa hin dibadhu. Ija margisee manaa bahu. Tana bichaa agarti ija bichaa. Nan beeytu ati muta waan. Ishee dibatan dibattu. Surree ni kaattaa? Yaa harka hadhee. Biyyatti surreen deemta moo eeguma uumaan dayitee? Eeguma uumaan dhufe. Eeguma uumaan dhuftee salaxxantee surreetti dabartee jechuudha. Laa surree bichallee hin diradhu. Gizee gizee abaa jalaan malee akkasitti surreetti gateen. Okay. Surreen ni kaatta. Tana dura heerumtee? Eneeru. Hin heerumne. Maammadoon takkaa wal xabbaste? Sirriitti wal xabban. Sirriitti. Nyaadhamte jechuudha. Nyaadhan. Nyaadham. Baadoon baadoo. Duwwaan duwwa. Ka'u jechuun amma. Duwwaan duwwa. Eshi. Oga nyaadhamtu sanatti kaartoona moo xaasaa? Xaasa. Xaasaa. Maamadoo askireema feeta moo keek feeta? Keek. Keekii. Jaalala keessatti jiruu jireenya kee keessatti jiru jireenya kee keessatti jaalalaan qabamte keessatti gaafattee ni beektaa jaalalti si dirqisiiste Yaa gaafadhee. maal siin jedhe? Eega wal jala jala gosti teena takkittii naan jedhe. Maal jettee gosti teenya takkitti jechuun maal rakkoo qabare gosti teessan takkitti inni wayi dheelaadha. Yaa ani jedheen hin ta'uu aadaa malee naan jedhe bakka aadaa malee eega taate jedhee hudduu keessa dhiiteen birraa areega. Maal godhu carraadha. Tokkichumti gaafattee gosti teenya takkitti siin jedhe. Garuu bar gosti Eesuma tokkichaan gaafadhee isuma irratti hin dhabee achumaan dhiise ganaa deebi'ee hin gaafadhe. Maammadoo meeqa si gaafate walumaa galatti mi'aate eegas geesse. Wallaahi hedduudha maa isaa keenya. Hedduu mee isaafi. Gara 11 na yaadadha. Kara 11 kana. 12 yaadatteetum silaa darzanatti gootee asheeyidee achi keessee wayyu. Kadiraatis gana yaadatta. Okay. Galatoomi nama akka keetii naateen agarree dhugaa dubbattaa namni akkasitti dhugaan dubbanne kalau taatan mana kana keessatti na booda dhageessanii kabajamtoota fi hordoftoota keenya. Kun sagantaa Uuda Jaalalaas dambii laayivii irra jirru tiktookii ibsa abbaa jaalalaatiin isin dabraa jirudha. Sumayyaa Odaa Kamaal umriin ishee waggaa 20 kan itti dhalattee Arsii kan amma jiraattu Oomaanii haa ta'u garuu kiiloon ishii kiiloo 48 baadoon baadoodha garuu baadoo kana keessatti immoo xaasaa yaada jiru qabdi. Haa ta'u maamadoo tokko jaalalaan qabamee laayivii jireenya kiyya keessatti gaafadheen ture garuu macarrasharra shanyii tiyyaan shanyiidhaan absii jee na didee jette. Mee amma maamadoo akkam barbaadda? Akka raajuuti moo? Ka dhaabbiin isaa akka raajuu ni beektan? Jaarsa maakiti ka jaarkiin san. Na ani maammadoo isa tokkoffaa Ishi. bifatti magaala ka areedni isaa asirraa asitti wal ga'u Muxawwaa jechuun. ka malaaxaan ta'in ka Malaaxaa kan ta'e. dhaabanni isaa noormaalii Dhaabbanni isaa ka hin normaalii kijibne kan hin kijibne. Ishi amma yaa kan naman arrabsine kan amantaa hundumaayyuu akka Oromootitti kabajuu Okay. ka jaalala keessatti nallee kabajuu waan an jedhuunis naa dhaga'uunis akkasuma nan dhaga'a kanumaan barbaada waan biraa miti. Ishi kaartoonii moo wanni barbaadda? Xaasaa barbaadda. Homa ta'e haa ta'u no problem kaartoonii ta'e xaasaa ta'e homa ta'e haa ta'u. Okay, maammadoochi waan isin jette dhageessanii jirtanii mee quxurii kopheen ishiitti illee xiqqasho quxurii 48 kataba. 48. 48. Ka dhufuu jiru 48 ol baatanii muutirra kaattan. San boodan immoo muutirra eega kaattanii booda dhageessanii viidiyoo bantan. Rabshaa takka godhuun hin jirtu. Alla viidiyoon hin jira dhiiroo. Viidiyoo irra bantan bireen kiyya dhageessanii Ergiree. Ergiree. Ee. Eessa kutte viidiyoo simaddiidhaa irra itti bani. Haa itti bane no. Banaa viidiyoo jaran. Banaa viidiyoo. Ibsaa kiyya hin banamne viidiyoon. Hin banamne. 5G. 5G bani viidiyoo. Ayyee seef itti godhe hin banamne. Hin banamne bro. Argitti siraa ni filatta qoyarra. Banaa. Jechuudha. Maal jechuudha maal jechuudha. Tokkummaa maaliif hin banne viidiyoo? Bane. Bane bar kunoo. Hin banamne amma. Na biraa banamee jira. Tokkummaa bani tummaa bani. 5G bani. Halo. Marhaba. Motora haadha adeero. Dhageesse? Ish. Laale naan jetta. Tokko farraan kaasa. Ishi kasima guyyaa jiru kana tokko farraan kaasa. Filatamaa tokkoffaa. Yaa Birjetti. Okay, filatamaa tokkoffaa abbee. Biroo abbee. Nama sadi sirriitti laallatta amma nama sadeen san keessaa laallatta. Filatamaa tokkoffaa. Okay, biroo WhatsApp. Laalteemi? Jaaleera. Okay, filatamaa Galatoomaa lammaffaa. uummata koo. Jaabir jedha kunoo. Okay. Filatamaa sadaffaa. Okay, bro. Hi. Filatamaa sadaffaa. Filatamaa afuraffaa. Mucoo tana baay'ee jaalladheera. Dhiirtii asiin adaraa rabbi. Filatamaa afuraffaa. Filatamaa shanaffaa. Jaabir, welcome. Abeet abeet jedhu. Filatamaa meeqaffaa inni? Filatamaa kanoo filatamaa torbaffaa. Jaaf torbaffaa. Filatamaa ja'affaattu hafee qoy. Aboo dhufee dhufee. Dhuftee? Dhaqqabaadhu dafi. Ee dhufeera. Dhaqqabaadhu. Filatamaa torbaffaa. Gartee? WhatsApp jeen. Laale. Laalte mara. Maasha Allah. Ara Mahamadoo naga nagaatu sii dhufe watan siifa qabdaa. Gabaan ganamumaan ho'itu. Amma jara kana keessa nama sadi filachuu qabda. Nama sadi. Eeguma haqabrii cabsee dhufee nuun hin jennu dandamte. Lakkee kana gaa jara. Taajuu. Taajuu. Jaabir. Jaabir. Caalaa moo maal inni maqaan? Kam? Caalaa kan is jiru sana. Culullee Arsii kajoo kana. Culullee. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa filannoo marsaa dura irratti warroonni filatamanii Taajuu fi Jaabirri Culullee sanii achitti warri kaan hin filatamne. Warri kaan karaa nagaa isiniif hawwa. Humaa har'a filatamuu baattanis boru ni filatamtanii waan takkas hin boo'inaa. Jajjabina isin hawwina. Kun tapha taphatti amanaadha. Har'a filatamuu baattan akkam har'a abadan ganaa akkam filatamuu akkam fakkaanne. Ishiinis. Warroonni ishii yaamtee Taajuu fi Jaabirii cululleedha. Taajuu fi Jaabirii cululleedha mana akka gadhiiftan isinitti dhaamu fadha. Ani hin bahu mucayyoo. Ibsa. Ani hin bahu. Ibsa. Ibsa dhiifama wajjin mana kee kana yeroo hedduun jala turu jira maal carraan harkadhu filachuudhaaf carraa harkachuu hin danda'u. Hin danda'u. Maaliif na irra dabalan? Sagalee. Sagalee. Sagaleen kan jedhamu dhagamaami. Amma jara sadee malee bakka inni jara sadee malee bakka inni filatta. Ibsa lammaffaa irratti carraa naa kanne yaa. Lammaffaa irratti carraa naa kanne yaa. Okay. Yalla bye isinitti haa tolu. Yalla bye isinitti. Filannoon dhume? Ibsaa filannoon barbaada ishii? Kanarraa? Okay. Okay. Warroonni hafan jira. Galatoomi nagashuu keetiif garuu. Okay. Hin dagatin? Taajuun ni jira. Taaju. Hin dagadhu abshir. Taajuu kana kutee boo. Warra haftan illee kottaa carraa keessan mokoradhaa. Okay, galatoomi. Maal qofa tantan? Taajuu nagarree. Okay. Taajuun ofitti amantummaa ofirraa dhabee bu'ee warroonni lameen walitti hafanii Culullee fi Jaabir. Culullee fi Jaabir sirriitti ilaalta isaan lameen keessaa filatta ishii. Muutirraa kaafadhu. Muutirraa kaafadhuuti Culullee fi Jaabir keessaa isaan nin kofalchiisaan ilaalta sirriitti. Ishi. Utuu ati kolfaan jedhu nu kolfi nu gabbaa jira hoo. Ah, kofli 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 amma Jaabir. Jaabir kofli nagaritti. Utuu ati kolfaan jedhu nu kolfa akkanaa nu qabbaa na qirqirsaa jira waa. Ishi kofli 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 kofli. Laayikaa kolfi. Kofli keessa. Kobaltee agarma kofli kee. Kan sii qofaattan kolfa inni kun kan keetii bar. No, okay, ayye, culullee. Adaba dhaagii amma kaa guddiin nun jechuun jiran mara. Ishii kofli asis. Akkana jedhi mareeda kee ilaalaa Kofli mee Akkana kofli. jedhi jedhiin ibsa akkana jedhi jedhi. Eh, akkana. Kolfa bichaa miti akkana. Aree akkam jedha akkana jedhame. Amni imaan ni jira sodaatinati. Ishii kofli kofli. Maa kana caalaa akkami kolfa areeta na naaf jirta areeta akkami. Kofliin jedheero bo'uu turtama kofli turta. Kofli. Kolfa kana jechuun ani kolfa kanaa inuu qabu sirumaa fi manna kolfi. Addoomneerra wallah. Ati waan akkanaa eessaa fidda kolfa jechuun namni ta'e osoo waan fidin akkami kolfa dhiiroo. Lakkini jiraami. Ani amma kofli kofli yoo naan jette. Irraa gad darbu waqasaa guddata waqasaa guddata waqasaa guddata kiyyaa. Amma kamtu sii ta'e? Jaabir. Ati bakka kofluun beektu saniif kuftee. Biroo. Ibsaa waan akkasiitiiti namoonni kolfisiisanii ati. No, kofluu qaba malee. Amma kofli yoo naan jedhan amma kofli yoo naan jedhani. Mucaan aaree kofli yoo naan jedhan. Bakka kofli. Kofli ainaa hedduu jira. Kofli ainaa hedduu jira. Ajaa'iba ajaa'ibaatiin kofla. Kan beellaa darbee. Kofla abbaa 10 waliin beeka. Yaa. Laaltuun kolfuu qaban saa. Eshi Jaabir eenyuti maqaan kee? Baga gammadde gaa nama saddeet keessaa gingilfamtee cancalamtee laalamteef. Amin amin natti toleera ajana kanaan beeku malee. Eshi. Haadhi ayyu. Yaa Rabbi irroo armaan fuudha. Maqaan kee? Jaabir Jaabir Abbaas. Jaabir Abbaas. Dhalataa eessatti? Dhalataa Jimmaati. Jimmaa fi Arsiin mana banuu naan jechuun Jimmaa. Eessa jiraattan? Saawudii. Omaanii fi Suudii. Omaanii fi Suudiidha. Akkuma agartan Sumayyaani Arsiidha, Jaabir immoo Jimma. Mee Jimmaa fi Arsiin jaalala beekanii ogoo walitti haasan, akkamitti haasan, akkamiin wal janaan jiran, eenyurra jaalala beeka, keessatti hubannaa, keessatti waan irraa barannu qabna. Mee isaanis nama akkami? Akka nama tokkotti nama waa'ee jaalalaa beeku, nama janaa ni beekanii. Mamadoo fi haadhatti walitti haasa'anii yookaan ishiinis Mamadootti haasoftee ni beekti, yookaan Jaabir kunis mee itti haasa'ee ni beeka waan jedhu irraa laalla. Kanaaf xiyyeeffannoodhaan laala. Hoggoo murtee kanetanis ka eenyu akka irra haasa'e pooliin isinii kaa'ama. Pooliin sun akkuma beekamu ammaan tana asirra jirti. Eenyu akka janaajjane isiniif hin barreessa. San boodan ni filattanii jechuudha. Okay, Jaabir, dawwaliif, dawwaliif. Hayyee, okay. Wal mul'adhu jedhin ibsa, wal mul'ataa hin jiru be. Yuunaayit Oromiyaa kanatu dadhabame bar, nama waraabaa kana rakkoon. Maal nun waraabanii taphataa irraa miti. Waraabni godhaa isin hin jiru jira bar. YouTube kiyya subscribe godhaa. Wallahi Yuunaayit Oromiyaan namni inni waraabin hin jiru. Ana muxawwaa kana waraabnaa. Bakka yoo jaartii ibsa. Yoo jaartii Yoo qabaatte. jaartii qabaatte hin bahin dhugaa. Amma dubbiin jajjabaataara sila ta'e. Jaartii yoo qabaatte hin bahin. Akka shari'aatti lama inni bulchaan jaartiin qabu garuu. Laa, lama yoo taate hin barbaadu. Maaliif viidiyoo sodaachisaa waraabanii gaheesh? Hin qabuu siin jedheemi. Maqaan sodaatin viidiyoo Yuunaayit Oromiyaan jiru lammatti hin dhufne. Deem. Hoogganni dhufe akka inni hayyamiif akka inni siin si waraabne hin godha. Ittiin himu. Hayyee. Dawaluu biyya. Hello, bareeddu. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmat. Akkam habibi kee, nagaa jirta? Nagaa galata Rabbi, akkam oolte, akkam fayyaa keedha? Jira, galata Rabbi, akkamati? Jirra, galata Rabbi, akkam lubbu, akkam oolte, nagaa qabda? Si yaada immoo. Nagaa oola, alhamdulillah, yaada kan kee malee, akkamati? Gaariidha, alhamdulillah. Bar silaa waggoota naa dawwaltu afaan na sagalee keen kuufin afaan mimmi'oofteen harkaa baddee beeki. Maaf akkasitti afaan mi'oofta garuu wanti? Hedduu tokko si jaalladha, bareedaa kiyya, ati naa jirtaa miti, fayyaa keeti? Wayi, waggati bareedaa kiyyeetu lapheen na dhahaa taasi. Anaa kee, anaa kan kee. Anaadhaatu akkasitti. Jetta miti, waan gaafu nagaa qabda. Jira, waan yaada keetii malee, bareedaa kiyyaati, akkam? Iyyaadii yaadne waa tokko si uffisaa yaannoo maatii miti. Hanga yoomii wal janaajjannaa? Anaafati yoom wal fuuna, bareedaa kiyya? Maaliif callifta waa'ee wal fuudhaa kanarratti? Maal yoomin callise? Lakkoofsa maatii keetii kenni, maatii koon erga siin jedheetin idimeen si gaafadhaa beekee. Situ waanuma. Maal kalellee siif laadha jedheetoo yoon bilbilu sin arganne, amma An immoo dhugaa wal akka jaalala keetiitiin bakka hawwana gahaa jedheetiin yaadne ishee. Bakka chaansii wal janajjanaa dhumatee jira, wal fuunaan sin jedha. Abshir, wal fuunaa, gara maatii akka ergattutti atillee itti yaadishi. Kanuma miti kanan barbaadu, silaa bakka wal fuuna dhugaa Rabbi. Maaltu Garuu jira? maaf akkas bareedda dhugaa Rabbi, ati bakka amala toltaa, haala toltaa, waan si malee nami biraa jiru natti hin fakkaatu beektaa. Ol laphee kiyya na fuute, onnee na fuute dhugaa Rabbi. Bakka wooma ittiin na tutte wallaale dhugaa, jaalalli kee natti hammaate amma. Hin baane jira. Hin dhumanne. Hin dhumanne, reefin jaalalee eegala, akkam dhumate. Way. Laa, hin dhumanne, ati jana janjalli na jana maal taate, bareedaa kiyya? Ati maa daqiiqaa tokkotti na quuftaati dhugaa. An sin quufne beekin mallee, amma ati narraa cufattee rafuudhaaf hin dhumanne jettaa. Mul'adhu ati. Mee Jaabir jalaa Jaabir, mul'adhu. Kufuuf deemta. Osoo yeroo kanaa si hammadhee rafee maal rakkoo maal qaba laata? Yooma si hammadhee rafee naa darba jedhee haasa'aa jira. Wal fuunaan sin jedhe barna hammattee rafuu yoomna hammattee rafis sin jedhe walaa fuunuu sin jedhe chaansii jana jana dhumatteera bareedaa kiyya hanga yoomiti qilleensarraan akkana wal mara. Ammuman jara sanatti ergadhutu cinqame kaan. Baqa Jarri arra jedhanii wayi arra dhaqanii qaxaroodhaan beellamaan deemanii beeki. Atummaan inuma ergadhu bareedaa kiyya ergachuudha murteessa. Maaloo mee gizee tokko naa kolfina dhungadhuuti. Kolfa keessana yaadadhaa beektaa akka dheengadda kolfite sanatti naa kolfime. Sii kolfaa beebee kiyya qaalii kasiin kolfine eenyu kolfasi malee eenyu qaba jetteetiin. Dhungoo natti dheengadda na dhungatte immoo dhugaa seenaa natti ta'e ishii akka waan qaamaan na bira jirtuuti bakka jawwaalatti seentee dhuma na dhungatte beektaa. Chaansiin dhunganne eenyu dhungadha bareedaa keessa malee maal qaba jetteetiin. Dhumati bakka ibsa. Alaas. Kuftee jirta. Obboleetti kuftee Hin jirta. ga'u? Kuftee jirta. Ati kuftee jirta ammallee. Hin mul'atu si jamman. Hin mul'atu naa baasuu didee kuftee jirta ammoo. Annaagan rakkoo Ana kufe? Ishii kufe malee. Yoom ishii haasofte yoom dhageenye nuti isuma haasee Waa. Bari Ibsa yeroo tuwan hunda jedhee kufisaa kufinarraa cufattuu taa'ifatte. Wallaa dhiiran moo'e akka ajaa'ibatti dhiiran moo'e eegaa nuti janjana barbaannaan namni jana jane isaas jana jane. Intaloon afaan mimmi'uutti laphee na fuute beeki jaalalaan. Qanyaa qabdi ijoollee. Ibsaa isuma dhugaa immoo jaalala sii qaba qaama naa qabdi. Dhugaa ijoolleen na bira teetteetiin dhiira jette. Ijoollee meeqa na bira teettee amma tas jala jirtu dhiira jettee barreessaa jirtu. Wallaahi hin waanyiti ijoolleen. Garuu haa ta'u. Bakka jimmaan moo'e. Jimmi. Jaabir jimma bakka bu'ee moo'ee jira bakka kana amana. Kaa'u jechuun amma. Jimmaan moo'e. Yuunaayit Oromiyaa daraa kee na waraabi. Areeda kana baadheen natti na waraabde nan kaana. Waraabii maqaa Yuunaayit. Adiin Jimmaa mabbaan moo'e. akka jaarsa argadhutti ibsa. Hin jiru na wal kukuffisuu. Waa. Ja ammaa inni kaartoona jaarsa kee miti. Innaa wal fudhannee jimmatti gallaare. Inni maal sitti ta'e? Maal sitti ta'e? Inni maal sitti ta'e? Isas immoo inaan hin jenne maaliin namoo innaa sila akkamitti jalaadheetiin onneen akkana itti na dhaabattu akkana itti na dhaabattu ibsaatiin taatu bakka. Anaa miti mana guutuu murteesse akka inni si moo'e. Ijoollee as teettee shamarran nama futaanii si jala jiranii bara si dhiira jedhaa barreessaa jiranii malaa namicha jaallatan namicha fudhachuuf jedhani. Ah galatoomaa jedhiniin. So ati kaartoonni darreessaniifi. Kanaaf moomti. Inni taasaa ati kaartoon. Inni taasaa reefuun tan amma ati xaasaadhaaf hin jette xaasaa miti kaartoonni xaasaa osoo xaasaa taate ni moota turte. Moo'uu koo irratti siin mormii maaliif kaafte asilan? Mana keessa namni murteessu warra koomentiiti kan murteessu isa miti bar poolii kaa'ame sana laaleeti. Baqa baga milkooftee Pooliin hin dhufne pooliin anis carraa lammataa deemu malee pooliin hin jirtu. Waa hundaafuu keessaan na dubbisime wal quba qabaanna. Asirra mana ibsaatirra kufee dhufan si dubbisaa kootu nyaatta. Innaa asirratti nan bu'a ibsa al tokko foonii naa kenni carraa naa kenni. Carraan siif kennamu carraan qabdooti. Ibsaa dhugaa rabbi gizee lama amma. Carraa isaa qaba ati nagaatti. Baay baay. Kuftee jirta kan namni du'ee bara ati duutee bara sejjeese jira. Sirra sejjeese. Yaakiin uraa deema jaargaa keessa. Muka nyaattanii hundi keessan. Okay, bro kiyya isaaf follow 200 kannaa waa'ee haala yerootti wal qabatee yaada qabdu kan na dhume waa'ee masgiidaa fi sagalee ta'uu barbaadde. Yaadan qabu. Qophiin dambalii jaalalaa kun baay'ee nutti tole akkuma ati itti fufii carraa gisee tokko tokko nuu kennishi. Warra lamii barbaadus immoo lamii fuusisi. Eshi bar kan Maali olaa ga'u? Waa'ee kanaati miti waa'ee masgidaa diigamu jiru san sagalee ta'ii fi siin jee nama 700 kanarratti. Isa kaa faayibii kootuma irratti sagalee ta'an jira ammas immoo taanaan yaada gaariidhaan illee. Seerri Du'aa'ima kadhannee sagalee garuma dandeenyu sagalee ta'uu qabna. Kanuma dhaamsi kun. Okay. Duuba ati warra Jimmaa taatee dubbii tana nurraa dhaabaa jechuun akkamiin dadhabde? Dhaabaa dhaa irra mitiima. Na jala galtee ilaaluu dandeessaa wanni gisee. Egaa jee Yoo ammallee xiqqaate yeroo 5 6 irratti waraabeera. Dubbadhu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya dhaggeeffadha. Warroonni carraa argatanii akkisa seenan fedhu, kiristaana fedhu, waaqeffataa fedhu, kaatolikii fedhu, ortodoksii haa ta'u, eega moo'ee booda immoo haala yeroo irra ka jiru sagalee ta'aa deemaa jechuudha. Kana sagantaa namni moo'ee wanni jee carraa qabaa akkana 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 oliif haa dirmannullee jechuudha waan xiqqoollee ta'u dhimma dubbataa jechuudha. Kana akkasitti amana. Waa'ee maarree akkasanii itti maarree maarree kan jedhu dhageessanii abbaan moo'ee abbaa fedhe haa ta'u yaada qabu amma inni yaada isaati mirga isaati bakka waan inni nagalchuun qaba akka inni dubbateen irratti. Galatoon Sirrii jetteetu osoo kutaaf amantiin utuu waliin qoodin Oromoon durumaa tokko kana duras waggaa uummata Ortodoksii roorrifamu wajjiniin dhaabbachaa ture amma jarri nu wajjin dhaabbatanii gandaan kun akkas sun akkas amantaa akkasiiti jedhanii waliin qoodin wal bira dhaabbannee namicha kana ofirraa fonqolchuu qabna dhugaa rabbi. Har'a kan musliimaa diigame malee bor immoo kan jaraa diigamuu danda'a. Carraa argateen carraa al tokko musliima cabsaa al tokko ortodoksii cabsaa alchaa kanaan umrii dheereffachuu barbaadaa jira malee namichi. Siyaasa taphataa jira waan ta'eef amantii irratti. Amantii irratti immoo qoosaan hin jiru. Akka ajaa'ibatti.